وأنا جرنا ولا جرنا الكتب بدأت أسول كبتوتي تفوفو إيه أشهد إيه أشهد أشهد أن لا أن إله إله إلا الله لا إلا الله وأشهد وأشهد أن أن محمدا عبده رسول الله رسول الله وأن عيسى عيسى عبد الله ورسوله وكان كجبرمو الله ملك جره الله ملك جره مكانا بيا محمد ergamaa dhugaa fi dhumaa ta'uu isaanii keessa kiyyaan amaneen arraba kiyyaan ragaa nan ba'a. Yesuusis ergamaa rabbii fi gabricha rabbii malee waan akkas ta'e aangoo waaqummaa akka hin qabne waaqas ta'e aboo waaqummaas akka hin qabne keessa kiyyaan amanee ergamummaa isaa arraba kiyyaan ragaa ba'eera. Maashaallah. Kanuma islaamummaatti seenoo buletti kiyya alhamdulillah baga rabbiin subhaanahu wa ta'ala islaamummaatti achasi fide amantii irratti dhalattee amantii haaraadhaa miti. Ati gaafa dhalattee bultii 8 baatti galtee islaamummaa keessaa baate jechuudha. Amma immoo kanuma irratti dhaladhe naa wayye jettee islaamummaatti booda rabbi irratti gadi si yaadaabu abdii inshaallah ta'e gareetti si yaadabalu nama siifamuu baradhu gareetti illee warra islaamummaa wajjiniin baradhu siin jedha inshaallah. Ijoollee arabaa yaa akka biddarra kaa'inaati nu fixanii sila. Ati dastaa suuqiidhaa bitatanii. Eewa baay'ee jeeqaniin ajaa'iba rabbiiti kheer inshaallah. Maqaayyumaa dastaanis maqaa bareedaadha. Feetu haa gammaddu feetu haa nyaatamtu maqaan mashii jirtu naa teessu yoo jijjiirrachuu barbaaddu bishii haa jijjiirrattu malee maqaan nagaadhuma. Alaa kulli haal obse jirta obse hin jirtu gaaddise mana kana kaasi sirreessaa warri mooditaraa hojii keessan gaaddiseenis hin jirtu tole roobeen gashtani mee dhiiraan haasofna ka haa ta'ani namni taa'ee maal shaadaan jirachaa maqaa barreessaa. Shaadaan jiraannaan bareedaan abboo irbaata asumatti quufi beedaan jechaa jiru. Namni shaadaa jechaa jirtan tokko barreessaa. Kijibaan oli seeninaa. Roobel. Akkam nagaa? Nagaa. Jajjabaattamee? Baga jabaatte kaa? Amiin. Gaaffii wayii qabda moo? Haala lakki. Hayya gaafatamtaa immoo? Gaaffii maalirratti? Amantaa irratti. Amantaa dhiisaasi. Amantii malee jiraannaa obboleessa. Amantaa walii. Amantaa mataa. Amantaan amantaa dhuunfaati waan ta'eef amantaa mataa
Waanuma dhuunfaarraa si gaafanneetu eeyyamamaa taate malee dirqeen hin jiru dhugaa dubbatuuf. Ayyee. Yoo eeyyamamaa taate si gaafanna waan itti amantu yookaan immoo nu gaafanna. Ay, si gaafachuufis si rakkisuus hin barbaadu. Atis akkana hin gaafachuu barbaadu. Ayyee rakkoodhaa miti gaa rabbi siif haa araaramu rabbi si haa qajeeshu. Waan hin balleessin qabu moo natti fakkaata kan rabbi natti araaramu. Yoo rabbi malee kan biraa gabbaraa jiraatte balleessaan kana caalee tokko hin jiru. Yoo rabbiin gabbaraa jiraatte immoo rabbi si haa tursiisu. Rabbiin tokkicha samii fi dachii uume ergamoota isaa Abrahaamii hamma Yesuusitti Yesuusii hamma Nabi Muhammaditti erge sanatti amanaa ta'uu taate bareedaadha. Sanaan ala man ta'uu ta'e immoo rabbiin si haa qajeelchu siin jedhe malee waa tokko hin jenne. Jallanni ammas rabbis mana samiif lafa kana uumeetti amanaan jira waan ta'eef. Isuma Yesuus Kiristoosii fi Musee fi Abrahaamiin erge sanatti amanaa jirta? Isuma Yesuusii fi Musee fi Abrahaamiin erge sanatti amanaa jirta? Eessarraa ergee? Namumarraa erge kaa namarraati lafuma kanarraati erge. Lafumarraa moo namarraa itti? Namumarraati. Namumarraa jechuun lafuma kanarraa erge haadharraa isa dhalate haadharraa isa abbaaf haadharraa dhalate asumarraati erge jechuu kooti. Ayyee namarraa gara kamitti erge? Lafarraa moo gara kamitti? Lafarraa garuma lafaatti erge namarraas Lafarraa gara lafaatti jechuun. Lafarraa gara lafaatti jechuun lafuma keessa dhalatanii lafatti uumamanii namuma lafarra jiru irratti ergamanii jechuudha. Lafumatti ergamanii samiitti hin ergamne. Ayyee akkasii gaditti Namarraa dhalatanii namarraa immoo namarraa dhalatanii namumatti ergamanii jechuudha. Eeyyee beekumsa keessaniin ta'uu ni danda'a. Ani maaliif akkas jettan jedhee isin falmuuf takkaa mirgayyuu hin qabu. Ayyoo wallaalle nu sirreessuu mirga qabda rakkoo hin qabu yookiin wallaallee ta'a. Nu sirreessuus Kan nama sirreessu rabbi tokkicha waan ta'eef namni nama sirreessuu danda'u nama jallate. maaboo qaallittiin nama sirreessiti yookaan nama mititi akkam nama sirreessine. Kootetti harka qabne. Yoo yakka hojjetan yoo yakka hojjetan qaallittiin nama sirreessa iyyee. Yakki caalu waaqayyo dhiisanii nama sagaduu caalan jiraare yakki caalu gosa kana'u. Yakki inni kun illee malleessuudha. Gaaffii tokko duwwaa si gaafadha dhiifama wajjin. Rakkoon qabu na gaafadhu kudhanuu gaafadhu qophaa'aadhaan. Rabbiin keessan kun jechuun rabbiin Allah jettanii waamtanii nama maalirraa uume kana duwwaa naa deebisi. Nama sakamee nama baay'eetu jira. Anaaf si'iin. Anaaf si maadhaaf abbaa keerraatii bishaan irraa si argamsiise. Bishaan irra. Anaaf siidha jechuudha. Jalqabni kee bishaan. Haa ta'u garuu iddoo garaagaraatti ragaa baay'eetu jira. Namni waan adda addaa irraa akka uumame quraana keessan irraa jechuudha. Inni immoo sadarkaa namni ittiin uumamedha. Baay'ee tokko nama fakkeenyaaf suphee irraa bishaan irraa qilleensa irraa maal biyyee irraa iddoo afur iddoo shanitti hin arge nama waan akkasii. Kanaaf jecha nama kitaaba sana yeroo hunda nan dubbisaa garuu baay'ee ta'uu ibsuu isaarraa kan ka'e bakka kitaaba sana amanuu dandeenye jechuudha. Hayyee mee gaaffii si gaafadha. Makiinaan maalirraa uumame? Makiinaan maalirraa uumame? Makiinaan injiinii garaagaraa of keessaa qaba. Sibiilli ni jira, qorqorroowwan tokko ni jira jechuudha. Kanaafuu fakkeenyaaf makiinaan irra isaati argattu sibiila. Sibiilarraa uumame jennamoo pilaastikirraa uumame jennamoo maalirraa uumame jenna? Waan baay'eedhaan wal keessa jiran nam tolchee waan ta'eef. Galatoome. Kanaafuu garuu immoo makiinaan uumamite? Eeyyee. Galatoome tole. Ilmi namaa ilmi namaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala sadarkaa ittiin uumutu jira yookiin isteeppii ittiin darbee nama ta'utu jira. Innis isteeppii ittiin nama ta'ee darbu suni inni jalqabaa Addaamidha. Addaam isteeppii hedduu keessa darbee tokkoffaa biyyoorraati kan inni uumame. Biyyoorraa jalqaba biyyoorraa argame jechuudha. Biyyoon sun dhoqqee yeroo bishaan innaatti nam'ee jedhu dhoqqee ta'a. Dhoqqeen sun yeroo boqqee maal ta'a? Dhoqqee gurraacha bukaa'aa ta'a. Gurraachi bukaa'aa sun gogee gaafa jedhamu suphee ta'a jechuudha. Suphee ta'a. Supheen sun immoo booddee deebi'ee lubbuun gaafa itti godhame nama ta'ee jechuudha. Kun sadarkaa ilmi namaa keessa darbee uumamee
addaam ta'edha jechuudha. Biyyoo sanarraati sadarkaan inni keessa darbee addaam jedhame kanadha. Anaafsi immoo kan keessa dabarree bishaanirraati argamne jalqabni keenya haadhaaf abbaa kee irraati. Bishaan ofii fertilaayizeeshinii godhu keessatti baayoloojii keessa baratte yoo taate fertilaayizeeshinii ovaarii keessatti godhameen bishaan sun inqulaalee cabsuudhaan maal ta'e bishaan ta'e jechuudha. Bishaan sun yeroo booddeedhaa maal ta'a qaxxitaa nama ta'a osoo hin taane bishaan dhangala'aan sun dhaqee karaadhaa cabse sun yeroodhaa booddeetti dhiiga ittite ta'a jechuudha. Dhiigni ittite kun immoo dhiiguma sanaan nama ta'a osoo hin taane dhiigni sun yeroodhaa booddeetti foon cittuu taati jechuudha. Isteeppiidha lala mareema. Isteeppiidha biroo ilaabeena. Isteeppiidha. Foon cittuu kun immoo deebitee maal taati? Lafee taati jechuudha. Lafeen kun immoo maal godhama? Foontu irratti uffisama. Foontu irratti uffisama. Shaadaa jira ustaas komentii maaf ilaaltan jechaa jiru. Ani wallaahi shaadaa warra dhugune namni nagashi jedhu hin jiru. Mee naa barreessi beesuma sumaan wanna jedhaati. Barreessa tokko tokko. Seemo maal jedha? Naa kennati. Ati galchi. Ani komentii ilaalu yeroo baay'ee yeroo dubbatu saniifi. Amma sii kenneera laali galchi. Saniifu kan immoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa quraana isaa keessatti boqonnaa 23 irratti lakkoofsa 5 irratti dubbatee jira. Sadarkaa ilmi namaa keessa darbee nama ta'u jechuudha. Dura bishaanirraa, sanbooddee nutfaadhaa, sanbooddee dhiigarraa, foon cittuurraati immoo lafee sana immoo foon guutuu uffisee sanbooddee nama guutuu sin taasise jedhee dubbataa jechuudha. Kanaaf Rabbiin quraana isaa keessatti suuratu Nuh keessatti maal jedhe? Wa khalaqnaakum atwaaraa jedha. Isteeppii keessa dabarsinee sadarkaa keessa dabarsinee isin uumnee jedha. Kanaafuu ilmi namaa sadarkaa yookiin isteeppii keessa darbee uumamuu qaba jechuudha malee namni tokko bishaanirraa uumame tokko kan biraa immoo dhiigarraa uumame inni tokko foonirraa uumame jechuudha miti. Sun hubannaadha malee akkas miti. Fakkeenyaaf akka keetti ati maalirraan uumame jettee karati uumamte bishaanirraati. Addaamoo maalirraa uumame? Biyyoorraati. Iyyoobis biyyoorraan uumame jedha. Kana jechuun mee Iyyoob biyyoorraa uumame jechuudha yoo jedhetti gaafa lakki Iyyoobis kan uumame akkuma kee bishaanirraa uumame. Garuu biyyoorraan uumame kan inni jedhu biyyoorraan argame kan jedhu akkuma Addaam yookiin sanyiin isaa biyyoorraan ta'eef jechuudha. Saniifuu sadarkaa ilmi namaatti uumamuu Rabbiin nutti hime malee namni waan garaagaraarraa uumamee miti sun jechuu barbaade. Osoo fakkeenyaaf isteeppiitti namni uumamu kun boqonnaa tokkicha keessatti otoo ibsameera ta'e anaaf sirriitti hubatamuu danda'a. Boqonnaa tokko keessatti ibsameera. Lakki kana jechuun koo boqonnaa iddoo tokko jechuu kooti malee boqonnaa tokko jechuu kun iddoo tokkotti tartiiboonni yookaan idduma tokkotti jira. Iddoo adda addaa jira baasee sitti agarsiisa. Isuma iddoo adda addaa jiru Rabbiin iddoo tokkotti fideera si agarsiisuu baase. Anama waan an argin sitti himuu barbaadeen. Isa argite sana inni Rabbiin gaafa nama gatsasuuf jedhu yookiin nama gatsasuu jechuun afaan Oromootti maali? Gaafa namatti waa himuu akeekkachiisuudhaaf jedhu namni tokko maal jedhaa? Maati bishaan dadhabaarraa uumamte miti jedhaan. That means jalqabni kee bishaan dadhabaadha. Haatiif abbaan kee bishaan jarree isaan keessaa bishaan dadhabaadha. Saniifuu bishaan dadhabaarraa uumamtee akkam of boonsita jechuudha. Gaafa dubbatu. Bakka biraatti immoo bishaan darbatamaarraa uumamte faa jedha. Bishaan darbatamaa ta'erraati isin uumee jedha. Kana gaafa nama gatsasuudhaaf fakkeenyaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala bakka nama ittiin dubbatu qaba bakka sanarratti. Nama inni ittiin jechaanii jirutu jira. Nama sana ittiin waa itti mugaama barbaade malee intini miti. Fakkeenyaaf atamma biyyoorraa uumamtee akkas of boonsitaa yoo jedhe nama kanaan nama na bira jiru kanaan biyyoorraa uumame jechuudha miti. Inni kan argame bishaanirraati yookiin fertilaayizeeshiniidhaan ovaarii keessaan kulaaleen cabeeti kan uumame. Garuu wanni akka tajaaruun ati nama biyyoorraati jechuu jalqaba isaan dubbataa jira jechuudha. Saniif malee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isteeppii kana bakka tokkotti walitti qabee jalqabni namaa yoo ani isin uumuu qorratti shakkii qabaattan jedhee nutfaarraa bishaanirraati dhiigarraati jedhee foonirraati jedhee lafee akkasiin immoo foon guutuu uwwisne jedhee Rabbiin quraana keessatti dubbata jechuudha. Sadii galee malee
natti agarsiisi. Kan bakka tokkotti tartiibatti namni uumame dhiiga, biyyoo, bishaan maal kan jedhu. Anama baay'ee isaa argeera waan ta'eef. Rakkoon tokko jiru abshir. Si baasa. Baasa siin. History. Namoonni furdate kan yaa Rabbi. Namoo. Ati sin furdattuu hirriba nagaa raftee islaamummaa fudhattee maaltu si cinqe? Maayina hafte? Hayyee. Si garsiisa qoy. Furdachuuf islaamummaa qabachuu si barbaachisa. Maaltu hirribanna si dhabu? Namni sadii waa sadii wanti hedduun cinqama si dhabu kamiif sagadee kamiif dhiisanii hirriba dhaba. Ila kunoo gara barumsa kottaa darbumee yeroo bel. Namni Rabbi tokkicha gabbaru silaa hirriba nagaa sammuu nagaa rafee wannaadha. Hin mul'ata Roobelsiin dubbisaa. Yaa namootaa jedhe kaafamuu irraa shakkii keessa jiraattan. Kana jechuun yoo kaafamuu irraa shakkii keessa jiraattan jechuun guyyaa qiyaamaa yookiin guyyaa dhumaa deebinee dhufnu yoo ka jettan taatan jedhe ilaali. Dhugumatti nuti biyyee irraa isin uumnee jedhe. Biyyee irraa isin uumnee ka jedhu Addaamin agarsiisa asitti. Jalqabni keessan biyyeedha jechuudha. Ergasii jedhe ilaali. Ergasii Addaamin booddeetti immoo ergasii cophaa bishaanii saala dhiiraa. Kaanaafsi immoo cophaa bishaanii saala dhiiraa. Itti aansee dhiiga ititaa irraa. Ergasii foon alalfatamuu kan uumaa guuttatee fi hin guuttatiin irraa isin uumne yookiin humnaa fi dandeettii keenya jechuusaati. Isiniif ibsuuf kana goone nuti waan abbaa feene hanga yeroo murtaa'etti gadameessa keessa teessifnee ergasii daa'iman goonee isaan baafna. Ergasii akka umrii jabina keessan irra geessaniif isin jiraachifna. Isin irraa nama umrii ijoollummaatiin du'utu jira. Erga duraa waa beeke akka homaa hin beekneef isin irraas nama gara umrii gadi aanaa deebi'utu jira. Kana jechuun nama dulloomee umrii isaa ijoollummaatti deebi'u jechuudha. Dulloomina keessa ba'e umrii isaarraa gadi aanaatti gad deebi'utu jira jedhe. Tole hayyee dachiis gogduu taate agarta. Yeroo nuti bishaan yookiin bokkaa ishee irratti buufne ni sochooti. Ni dhiitofti. Akaakuu margaa bareedaa irraas ni margisti. Yookiin ashaakiltii jechuudha. Bifa hunda irraas ni biqilchiti jedhe. Asitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaati maal jedhe? Addaamin biyyoo irraa akka uume achi immoo maalirraati? Bishaanirraati akka uume. Bishaan irraa immoo dhiiga ititaa irraati. Sanboonni ergasii foon alalfamtuu ta'e irraati. Ergasii immoo nama uumaa guutamte taasisnaa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dubbataa jechuudha. Si galee? Yeah, thank you very much. Ani waan jechuu barbaadu immoo Rabbiin kun Quraana keessatti maaliif of danoomsa tokkicha erga ta'ee akkas goone uumne maal goone maal kan jedhu akkamitti Rabbiin tokko of danoomsee akka wanti biraa bukkee jiru wayitti naa fudhatama naafi akka Quraanaatti akka macaafa qulqulluutti garuu waaqni tokkichi qaama sadii akka qabu macaafni qulqulluun akka kaa'u al takka haasaa turre nu illee wangeela Yohaannis boqonnaa 1:3 irratti jechuudha. Akkuma kanaa immoo seera uumamaa boqonnaa 1 irratti kottaa nama inni uumnaa jedhe jechuun hafuura qulqulluu Waaqayyo Abbaa fi Waaqayyo Ilmaa jechuu isaati. Garuu akka Quraana irratti Rabbi tokkichaa jettanii amantu. Rabbi tokkichi suni maaliif of danoomsa Quraana irratti? Akkas goone isin uumne kan jedhuuf eenyeenyu waliin ta'aniiti. Ishee kana salphaadha baay'ee cimaa ta'etti. Afaan Hibruu keessatti luga keessatti maajistiidhaaf kan fayyadamu nuyi kan jedhutu jira jechuudha. Fakkeenyaaf akka seera afaan Ingiliffaatti immoo
yuu waan jedhamu jechuudha. Akka Ingiliffaatti yuu jechuun nama danuudhaanis hin jetta, nama tokkoonis hin jetta, dhiiraanis hin jetta, dubaraanis hin jetta hundaaf fayyada jechuudha. Akkuma afaan Ingiliffaa keessatti kanaaf fayyadu, akkasuma afaan Oromiffaa keessatti immoo nuyi jechuun tokkoofis baay'inaafis hin fayyada jechuudha. Sun afaan Ibroo keessatti illee numa jira jechuudha. Maajistii jedhanii yookiin kabajaadhaaf kan dubbatamu jechuudha. Kanaaf Rabbiin Subhaanahu wa Ta'aalaa lama yookiin sadii ta'e osoo hin taane yookiin afur ta'e yookiin 100 ta'e osoo hin taane kabajaadhaaf nama tokkoof itti fayyadama Rabbiin Subhaanahu wa Ta'aalaa. Keessan jiru garuu nuyi nama tokkoofis Afaan Oromoo maal nu dhibee nuti kan karaa jirru Quraanni afaan Arabiffaa malee Oromiffaa miti. Quraanni kan bu'e Arabiffaa waan ta'eef afaan Oromoo keessa dirqama fayyadamuu hin qabnu nuti. Kanaafuu dirqamaan afaan Arabiffaa fi Gabra ta'uu qabnaa jechuudha. Afaanicha baruu. Afaanicha yoo barre malee amantaa sana qabachuu hin dandeenyu jechuudha. Maali afaan Arabiffaa Ingiliffaa beekummaan barbaachisummaa hin qabu? Afaan maali beekuun? Beekuun afaan sana baruuni dhuguma dandeettii nama dabala garuu. Maariyaanis afaan seerru lugaa afaan Arabiffaa barisiin jechaa jira malee waan biraa jechaa jiru. Seerru lugaa afaan Arabiffaa kan nagaa afaan Oromoo irraa dhimma hin qabnu jettennaan dhiifama. Jechuun Quraana waan ta'eef Quraana afaan Oromootiin osoo hin taane afaan Arabiffaa isa jiru hiikani malee afaan Oromoo irraa dhimma hin qabnu kan jechaa waa'ee Quraanaa dubbataa jira siin jechuu kooti. Fakkeenyaaf afaan Quraanichi Arabootaaf dhufe malee Oromootaan laallatu jechuudha karaa gabaabumatti. Sirriitti laallata ittis ufasanittis qo'e mata dureen jijjiirsiniti. Fakkeenyaaf afaan Oromoo keessatti si yoon jedhe eenyuun jechaa jira? Anaan. Maal yoomiin siin jedhaan si achiin jechaa jira namaan. Si naan jettee mitiire? Siin hin jenne no? Siin jedhe asiiti. Waamaan jira nama si jedhee waamaan jira. Ayyeesh nama kan bira yoo haa ta'u. Eenyuun hin jedhe? Nama si bira jiru haa ta'ush. Eenyu namni bira jiru dhiira moo dubara? Isaan argine kaayyoon arge malee akkamitti murteessa? Kanaafuu si kan jedhu amma dhiiraaf dubarummaa isaan agarsiisa? Hin beeku. Akkuma dhiiraaf dubarummaa isaa si kana eenyuuf dubaraafis dhiiraafis fayyadamuu dandeessu. Guddaafis xiqqaafis akka lugaa afaan Oromiffaa keessatti fayyadamuu dandeessu. Afaan Arabiffaa keessatti garuu akkatti fayyadamuu hin dandeessu. Yoo barbaadde afaan Arabiffaa keessatti ilaali. Hiya jetta yoo dubara taate. Yoo dhiira ta'e immoo huwaa jetta agartee. Akkuma afaan Oromoo keessatti kana fayyadamtu afaan Arabiffaa keessatti garuu sana jechuu hin dandeessu. Akkuma afaan Arabiffaa keessatti nuyi kan jedhu sana tokkoof lamaa fayyadamuu danda'a afaan Oromoo keessatti immoo hin dandeessu jechuudha. Agartee seerlugni gargari kan hundaayyuu. Si galee kanaafuu maajistiidhaaf fayyadama jechuudha. Akka macaafa qulqulluuttu namni miti tokko ofiisaati nuyi jedhee of waama. Nuyi jedhee of eessatti fakkeenyaaf? Ayyee wangeela baasee si agarsiisa. Wangeela Maatiyos Yohaannis boqonnaa 20:3 irratti nama tokko qofaa ishii taate hin beeknu ofiin jetti. Dhaqxee Magdalaawiti Maariyaamiin fiigaa dhaqxee bakka boolla awwaalchisaa dhaqxee gara Yohaannisii fi eenyu dhufte Phexrositti dhufte eessa fuudhanii akka isa kaan hin beeknu jette. Qofaa ishiiti barraaqxee laaltee dhabde. Qofaa ishee miti. Ayyee baasii biraa wajjin turte. Ayyee meen agarsiise iddootti ishee wajjin hin turte si agarsiisa siin baasa al tokko naa. Ayyee baasi. Ayyee. Yohaannis boqonnaa 20 lamarra jira garuu tokkorraa kaasnee haa dubbisnu tole. Guyyaa jalqabaa jedha sirriitti naa hubadhu. Guyyaa jalqabaa torbanitti gaafa sanbataa guddaa utuu dukkanaa'utti jiru obboroodhaan Maariyaam isheen Magdalaa gara awwaalichaa dhufte. Eenyu gara awwaalichaa kan dhaqe? Maariyaam. Namni ishee faana jiraam? Hin jiru bakka sanatti. Tole. Dhagichi awwaalichaa ittiin cufan. Dhagichi awwaalichaa ittiin cufanii turan awwaalicha irraa akka fuudhame argite. Eenyutu arge? Maariyaamtu arge achitti. Namni faana jira argite gaafa jedhu? Hin jiru. Ayyee. Isheen fiigaa gara Simiyooniif Phexrosii fi gara bartuu isaa
kaan bartuu isa kaan Yesus jaallate dhufte. Gaafa dhufte eenyu faana dhufte? Phexrosii fi Eenyu faana dhufte siin jedhe. Isheen fiigaa gara Simoon Phexrosii fi gara bartuu isa kan isa Yesus jaallate dhuftee jedha Yohaannis jechuudha. Eenyu faana dhufte? maqaan isaa meeshin hin taane macaafa qulqulluurraa yoon baasee gaarii ta'a. Eenyu faana dhufte asittiin siin jedhe. Isheen fiigaa gara Simooniif Phexrosii fi gara bartuu isa kan Yesus jaallatu dhuftee jedha. Kan dhufte kophaa ishee moo nama faanaa siin jedhe bara? Kophaa isheeti. Galatoomi tole. Kophaa ishee dhufte miti jara bira? Ayyee maal jette jara bira dhuftee? Goofticha awwaala keessaa fudhataniiru. Eessa akka isa kaanis hin beeknuu jette. Akkamitti hin beeknu jette kophaa ishee dhufte miti himaa? Fiigaa dhaqxee awwaala dhaqxee ilaaltee dhabdee kan dhufteetti maaru isheedha. Maaliif hin beeknu jette? Dubartiin biraas wajjin turte yeroo sana duubaan. Lakki kophaa ishee turte kunoo. Achirratti eegee sirriidha garuu. Ani kan isitti maa jiru konteekstuaalii isa kana malees isheen dubartii biraa wajjin hin turte osoo hin taane asitti isheen ofiigaa dhuftee kan ittiin dubbataa jirtu ishee qofatu jara kanaan haasaa jira. Hin beeknu jettee maatti immoo diddee hin beeknu jetteen kophaa ishee dhufte. Sakutaa biraa osoo hin taane sakutaa biraatti dhufna konteekstuaalii kanarra si gaafadhe. Kan fiigaa dhuftee dhuftaa jirtu kophaa ishee miti? Kanaafuu kophaa ishee fiigaa dhuftee waa'ee sanatti maa jirti hin beeknu maa jette hin beeku maa jechuun Ikkoo sanaa fi nama isheen wajjin dhuftee sitti muufi jedheen. nama ishee wajjin dhufte miti isheen kophaa ishee dhufte. Maariyaamin isheen tokko eggasiitii boodarra dhufte. Namoonni biraas eggasii dhufani. Ani kan isin jechaa jiru eenyu achi ture osoo hin taane kan fiigaa dhuftee jara kanatti maa jiru kophaa ishee miti? Achirratti akkasi. Maaliif asirratti erga kophaa ishee fiigaa dhufte? Eenyu akka isa fuudhe hin beeku jechuun diddee hin beeknu maaf jetteeni? Lama ta'anii hin dhufne. Kutaa biraarra baasu. Isa faantu bare. Isa kanatti mi kan kutaa biraatti deemna? Kophaa taatitti gubbaa kaasee mimtiire. Kophaa erga taateetti dhuftee hin beeknu maa jetti hin beeku jettuun jala bira kan dhufee kophaa isheeti. Kan itti maa jirtu isheedha waa'ee dhagaas kan dubbataa jiru isheedha. Maaliif dhuftee hin beeknu jettee? Bakka kana akka deebitti gaafa siimu gabaabsinee dabarraa. Kuni akka afaanittiyuu akka afaan warra Hibruu yookiin Aramaayikiitti seerluga isaanii keessatti waan baay'ee qofatu nuyi jedhama osoo hin taane tokko ta'ee nuyi jechuun akka danda'amudha. Kanaafuu seerluga keessatti maajistiidhaaf namni dubbachuu danda'a. Baaqeetes namni dubbachuu danda'a waan taateef Allaan nuyi jechuun isaa 3 yookiin 10 yookiin 20 agarsiisa jechuudha miti. Kanuma si deebisuu barbaadeni wal cinquun barbaachisu rakkoon tokko hin jiru. Gaaffii biraa qabdaa? Mbu'e. Nagaan galiga. Ayyee. Eenyu jira gaaddiseen sila dubbataa jirtu gudlaakii moo dasuutu? Eenyu? Gudlaak. Meenan laala. Ustaas gisee biraan faa neetworkiin naseessisuu dandeenye jetteetti tiktokumarraan Itoophiyaa irratti mucayyittiin shaadaa qabattu yeroo biraan agarsaa burus ta'uu irra jiraataniitu. Rakkoon tokko hin jiru ayyee ishee tole. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gudlaak hin jirtu ishee dasoo. لا خالد ما تجلس هنا روح شو جوال شوف ماما شوف هاي روح عبد الله يلا معليش لوكاش عبد الله روح ايش ده سجرتها انجرتها هي يروسني يرو وي نغاني سني فاتو طب نغاكيتي
Nagaadha. Galata Waaqayyo. Gaafiin kee maal ture? Maalirraa dubbisaa turte matsaaficha amma? Gaafachuu moo gaafatamuu seenti? Gaafachuu odoon taane gaafii keessii deebisuuf. Ayyee. Gaaffiin koo ani hin gaafanne isatu na gaafate malee. Maaliif allaan nuyi jedhaa naan jedhee. Ani immoo sanuma fakkeenya godheetti Yohaannis Wongeel boqonnaa 20:3 gaafadheeni. Akkamittiin Maariyaamiin isheen Magdalaa kophaa ishii dhaqxee fiigdee awwaala Yesuus ilaaltee gara Phexrosiif Simoonii fi bartuu isa Yesuus jaallatu sana bira dhufte. Silaa kan hin beeknu jetteen maaliif hin beeknu jettii jedhe. Yaa iddoo awwaalchaa keessaa gooftaa Yesuus Kiristoos waan dhabdeef. Hin beeknu maaliif jetti kophaa ishii jirti maaliif akka nama baay'ee itti haasoftii jedhe. Kophaa isiin turre siinoo. Maa kophaa ishii miti fiigdee jara bira kan dhufte. Maartaa fi Maariyaamiidha. Ganamuu boruudhaan. Kan jara bira dhufe eenyu? Barattoota gooftaa Yesuus Kiristoositti isaan obboroodhaan bahanii gaafa shittoo dibuudhaaf reeffacha bira deeman hin jiru awwaalicha keessannoo ka'eera. Gaaffii koo akkan jedhu. Naaf galeera inni akkamitti isiin kophaa isii deemtee isaanitti himte iyyuu. Kophaa deemte miti jara bira? Kan itti himte ishee maaliif yeroo Kana guddisee akka dhiifamu. Laala Abdallah kalli. Abdallah kalli lalaan haasa'an. Kana naa guddistaa takka. Waan tokko. Abdallah mungkin yalla. Natti mul'ataa hin jiru anaan dubbisime. Guddisi guddaa masa bal'inuma. Bakka isaatti yookiin nan baasa. Wangeela Maatiyuus boqonnaa 20 takkanaa guddistaa. Turosi guddiseera kana caalaa hin ta'u. Xiqqoo gararraatti hafe kan waan sirriitti akkanumatti wayya akkanumatti dhiibbaan alatti maratu sirrii hin ta'u yoo akkas ta'e Maatiyuus 20 meeqa? Eeshi 28. Lakkoofsa meeqa? Ayyee. Sabbanni erga darbee jalqaba torbaneetti barri yookiin gaafa sanbata guddaa Maariyaam isheen Magdalaa fi Maariyaam isheen kaan awwaalicha ilaaluu dhaqan. Kunoo ergamaan gooftichaa waaqa irraa gadi bu'ee dhufee dhaqicha balbala awwaalichaa irraa garagalchee waan irra taa'eef socho'ii lafaa guddaan isaa ta'e. Bifni isaa akka bakakkaa uffanni isaas akka cabbii adii ture. Warri eegdonni awwaalichaa isa sodaachuu irraa kan ka'e rom'anii akka waan du'anii ta'an Abdallah mungkin taroo nama taftaala taroo. Ergamaan sun garuu warra dubartootaan isin Yesuusin isa fannifamee ture akka barbaadan anuu beeka hin sodaatinaa. Inni as hin jiru akkuma jedhee ka'eera. Kottaa iddoo reeffi isaa kaa'ame ture iyyuu ilaalaa. Ammas dafaa dhaqa barattoota isaatti inni du'aa ka'eera. Kunoos inni isin dura Galiilaa hin dhaqa achitti isa hin argitu jedhaatii hima. Kunoo ani isinitti himeeraa jedhe. Yommus isaan sodaa fi gammachuu guddaadhaan awwaalicha keessaa ba'anii barattoota isaatti himuudhaaf hin fiigan. Daqiiqa Abdallah. Tole. Barattoota isaatti himuudhaaf hin fiigan. Kunoo Yesuus isaanitti dhufee nagaan isaan gaafate. Isaan immoo itti dhiyaatanii miilla isaa qabatanii saganiif. Yommus Yesuus sodaatinaa dhaqaa Galiilaatti akka gadi bu'aniif obboloota kootti himaa. Isaanis achitti na arguuf jiru isaaniin jedhe. Itti fufuu? Inga Maariyaam meeqa ture lakkoofsa tokko irratti? Maariyaam ishee maaliif jedhe? Asitti waa lamatu si rakkisa. Inni jalqabaa asitti Maariyaamiin isaan kun lamaan osoo deemaniitii kan itti dhufe Yesuus Kiristoos bakka kanatti. Kan awwaala dhaqee arge eenyu? Awwaala iddoo kanatti gaafa dhaqanii arganii barattootatti dhaqaa himaa ergamoonni isaanii jedhaniitu deemaa jiran eenyuun arganii? Yesuusin argan isaan. Iddoo sanatti garuu
isheen Yesuusin hin argine fiigaa qattitaa barattoota bira dhaqxe. Kanaafuu bakki kun ibsuun gargari jechuudha. Kuni Yesuusin argani wajjiniin bakka awwaalchaa dhaqan. Bakka awwaalchaa dhaqanii Yesuusin haa dhaban iyyuu malee barattootatti zimmuutu deemanii Yesuusin arganiiru asitti. Bakka sanatti garuu Yesuusin hin agarre isheen Mariyaam. Yalla injile. Yalla ro. Yalla. Dhiifama ijoollee silkiidha jala darbataa jirti. Kanaafuu waa lama tokko Maariyaamin isheen Magdalaa sun Yesuusin utuu karaatti fiigaa jirtu argiteetti moo hin argine gaaffii kun haa deebista. Isheen kophaa ishii fiigaa turte. Lammaffaa lakki immoo tokkuma dha'oo kanaan jettu taate lama ta'anii argan hoo jette lama ta'anii argan jette ergamaan Waaqayyoo gara Yesuus gara namootaatti dhaqaa himaa jedhe kophaa ishii fiigdee achitti deemaa jirti kan jedhu kijiba moo kamtu sirriidha? Kana naa deebista. Baay'ee lamaan isaa sirriidha. Amma dhumaatti dubbisi ati isa Maatiyos 28 lakkoofsa tokko kaasee hanga dhumaatti jiru. Sangaanaan hin jenne. Haa jechuun meeqa akka ta'e akkasitti himuuf malee ani yoo barbaadde dubbisachuu dandeessa kama jarrasha. Taanee gaaffii si gaafadhe naa deebisi. Kanaafiyyuu yoo lakki lama ta'anii arganii ergamaan immoo lamaan isaanii akka barattootatti himan deemee erge yoo kan jettu taate utuutti immoo deemaniiti Yesuusitti dhufe yoo taate tokko Yohaannis moo Phaawulos sirrii nuu gabaate. Yohaannis Maariyaam Magdalaa kophaa ishii fiigaa dhufte nuun jedha. Asitti immoo lama ta'anii deeman nuun jedha tokko. Lammaffaa asitti Maatiyos maal nuun jechaa karaatti Yesuusin arganii nuun jedha irratti barattoota biran gaheetu fiiganii deemaa jirani. Achitti immoo Yesuusin argan osoo taane kophaa ishii fiigaa deemte barattootatti himtee jedha. Kamtu sirriidha? lamaan isaayyuu sirriidha. Lama isheen jalqabatti dubbiste kanatti ofii kee baasteen hin beeknu jette sun achitti namtu isheen sun karaa ishee barattootatti himte asitti immoo utuu jarri barattoota biran gahanii Yesuus Kiristoositti mul'ate. Yesuusin argitee kaatee dhaqxe barattoota immoo utuu hin argina nan xumura ka erga carraa naa kennite erga naasee xumuree booda dubbachuu dandeessas. Jechuun gaaffii si gaafa daddanaa baasti mannaa jedhe. Ikkoo gaaffiin kee lamaan isaayyuu wal faalleessaa waan jedhu wayii sitti mul'ate natti fakkaata yaada kee keessatti. Wal faalleessa moo isa tokko sirriidha isa tokko moo sirrii miti moo kamiin fudhannaa siin jedheen. Lamaan isaayyuu sirriidha. Nam tokko ofiisaa of danuumsuu hin danda'u seera uumamaa keessatti. Ayyee lamaan isaa sirrii erga ta'eeti dubbii gabaabaa lamaan isaa sirrii erga ta'e maaliif Yohaannis kophaa ishii deemte jedha. Erga akkanaa ta'u carraa naan kennine homaa sitti haasa'uuf fedhiin qabu. Lakkaan dubbii gaaffii gabaabaa si gaafadhe gaaffii si gaafadhe maaliif Yohaannis kophaa ishii deemte jedhee maaliif immoo Maatiyos lama ta'anii deeman jedhee siin jedhe kanuma si gaafadhe. Dubbii gabaabaa deemte akkasumatti. Gaaffii kun wal faalleessaa Ustaaz Faraan akkasumatti akkas kan jiru hin jiru. Dubartoonni kun 5 ta'aniiti kan deeman. Kan isheen argite ergamaa Rabbii kan isheen argite ergamaan gaafa Yesuus du'aa ka'uusaa isaaniitti hime nama 5tti hime. Isheen garuu isaan keessaatii dura bartoota bira keessee akka Yesuus ka'eetti himte. Sanarraa kaasaniitu argineerraa amma hin beeknu maal isaatti dura dubbiste san 5 ta'anii arganii dhufan. Eessatti akkas jedha isheen dura baatee geessi jara bira geessa ka jedhu. Jechuun isuma sanarra jira isatti jalqaba dubbiste sana dubbisime isa jalqaba dubbiste sana dubbisi. Jara biraa kaatee deemte ka jedhu agarsiisa maaliif siin bana rakkoo maal qabu. Jechuun ati jalqaba dubbisiti seettan agarsiisa. Rakkoon qabu kunoo jara keessaa fiigaa baatee deemte ka jedhu agarsiisi dura geesse ka jedhu kunoo siibadhe. Dubbisi. Ayyee guyyaa jalqabaa torbanitti gaafa sanbata guddaa otoo dukkanaa'utti jiru obboroodhaan Maariyaam isheen Magdalaa gara awwaalichaa dhufte. Agartee dhufani jedha Maatiyos garuu. Asitti immoo dhufte jedha. Lamatu dhufe jedha Maatiyos. Asitti immoo isheen dhufee jedhe kophaa nutti himaa jira. Dhufanii hin jedhu. Tokko naa jedhu dogongora. Lamaffaa kamtu akka sirriitti natti himta. Dhagicha awwaalichaa ittiin cufanii turan awwaalicha irraa akka fuudhame argan hin jedhu argite jedha asittis. 5 ta'anii arganii naan jechaa jirta. Asitti immoo argitee baay'inaan dubbataara. Isheen fiigaa gara bartuu isaa kaan isa Yesuus jaallate dhuftee jedha. Dursistee deemte kan jedhu. Deemedha malee
jara dursitee deemtee hin jiru. Goofticha awwaala keessaa fudhataniiru. Eessa akka Suuraa dubbisee deemee lakkoofsi tokko amma 24tti. 24 tokko. 24 tokko ayyee. Tokko amma 24. Ayyee. Guyyaa jalqabaatti torbanitti gaafa sanbata guddaa obboroo dubartoonni sun urgooftuu dibataa isa qopheessanii turan fudhatanii gara awwaalichaa dhaqan. Dhagichi awwaalichaa ittiin cufanii turanis garagalfamee argatan. Awwaalicha keessaa yommuu lixan garuu reeffa gooftaa Yesuus hin argine. Waa'ee kana waan jedhan wallaalanii utuu jiranii kunoo dingata namoonni lama wayyaa cacalaqqisaa uffatanii isaan bukkee dhaabbatan. Dubartoonni baay'ee sodaatanii lafa ilaalan. Namoonni sun immoo isa jiraataa maaliif warra du'an keessa barbaaddu? Innoo asiin jiru ka'eera. Galiilaa otoo jiru waan inni isinitti hime ture yaadadhaa. Ilma namaa harka warra cubbamtootaa kennamuuf fannifamuuf guyyaa sadaffaattis du'aa ka'uuf jira jedhe ittiin jedhe. Yommus isaan dubbii isaa yaadatan iddoo awwaalichaa yeroo deebi'an immoo kana hundumaa ergamoota 11 warra kaan hundumaattis odeessan jedhe. Asitti ergamoota 11tti barattootatti man jedha. Yohaannisidatti immoo Phexros, Yohaannisii fi tokko immoo eenyu ture? Nama 3 nan dagadhe. Qo'isiin baasaa asitti immoo sila warra 11tti man jedha. Amma immoo eenyutti jedha? Simoon Phexrosii fi gara bartuu kaan isa Yesuus jaallatee dhufeedha. Nama 3tti man asitti. Achitti immoo 11tti manii jedha. Kamtu sirriidha? Jechuun ergaan inni kunis inni sunis wal jabeessee tura kan inni wal jabeessoo osoo hin taane wal jabeessaa osoo hin taane wal miidhaa jira malee asitti barattoota 3tti warri sun immoo barattoota 11tti manii tokko miti jechuudha jarri kun. Isheen kun kan inni barattoota 3tti himte. Qo'i please. Sigalee gamdee qo'i na dhageeka. Wal jabeessa malee waliin balleessu. Inni kun sirrii miti kan jedhu jira. Itti himtee miti achittis. Asitti barattoota meeqatti himte? Asitti meeqatti himte? Asitti barattoota meeqatti himte? Barsoota meeqatti himte?